فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين. فمن أظلم. يقول رب العزة سبحانه وتعالى: فمن أظلم، namni lubbuusaa miidhaa ta'e hin jiru jee، ممن كذب. ممن كذب على الله. ممن كذب، nama kijiba kaayerra، على الله، allaharra nama kijiba kaayerra namni lubbuusaa miidhaa ta'e hin jiru jee. وكذب بالصدق. وكذب بالصدق، nama qur'aana kijibsiiserra، لا أحد أظلم، ka lubbuusaa miidha hin jiru jee dachii tanarratti. إذ جاءه. إذ جاءه yennaan yeroo isa dhufee jee. Yerumatti dhufetti namicha qur'aana kijibsiisee kijiba rabbirra kaaye, rabbiin shariika qaba, ilma qaba jee, kanarra namni lubbuu fi miidhe duyda duniyaa kana gubbaa hin jiru jee. Akkana jaanii bar. أليس في جهنم. Haa akkanaa kana gaa، أليس san taane في في جهنم، jahannam مثوى keessatti للكافرين. مثوى أي مأوى، bootaan hin taaneefi، للكافرين، kaafirtootaaf. Kuni kaafira, bootaan kaafirtootaaf hin taane balaa taheefi jechuudha jeeboo. Ayaala. والذي استوى إنكاره. Ayaala. Warri استوى inkaaru kun ta'wiilaanii jedhaniin, ta'wiila qaban. Rabbi qulqulleessinaa jechuutu asiin nu ga'ee jechuu jiran. Kanaafuu silaa inni kaafiruma ta'yiinaan kaafarsiisuu hin dandeenyu jechuudha. Kafarsiisuu hin dandeenyu jechuudha. Ala sunnaan kanumaa waan kafarsiiftu warra bid'aa jedhaniin malee, waan ta'wiila qabu jecha. Tanziya rabbiitichi nagee ja'a. Ayyaana jeboo. والذي جاء بالصدق. والذي جاء بالصدق jechuun isa dhugaadhaan dhufe jechuudha. والذي جاء بالصدق، isa dhugaadhaan dhufe، هو النبي، inni nabii rabbiiti jechuudha. وصدق وصدق به به. Jennaan keessa dhugoomsees jeeni. أولئك هم المتقون. Jarri san warra rabbi sodaatu jechuudha. والذي جاء بالصدق nabi Muhammad، وصدق به mu'minticha isa dhugoomse. Awwalli isaanii Abu Bakr jechuudha. أولئك هم المتقون، jarri san jeenumaa warra isaanumaa warra taqwaadhaa wasafamu jeebo. الذي جاء بالصدق nabi Muhammad، وصدق به mu'minticha isa dhugoomse. Suni awwalli isaanii Abu Bakr jechuudha. Eegasii arrallee jechuudha. Kasidqiidhaan dhufee وصدق به أولئك هم المتقون. Maqaa hedduudhaatiin deemu، أولئك jarreen san jee duuba. هم المتقون، isaanumaa warra taqwaadhaan wasafamuu jee. Ayaadha jechuudha yaa obboleessoo jee. لهم ما يشاءون عند لهم ربهم. Jennaan jaraaf tahaadha jeeni. ما يشاءون، كل ما يشاءون jechuudha. Cufti waan barbaadanii, cufti waan jaalatanii isaaniif tahaadha jee. عند ربهم. عند ربهم، rabbi isaanii biratti. ذلك جزاء المحسنين. ذلك جزاء المحسنين، ذلك waan fedhan arkatuun san، جزاء المحسنين، galata warra toltuu dalaguuti، إلى الخلق وإلى الله وإلى عباده كلهم. Gabrootan ihsaanni، الإحسان إما إحسان إلى الخلق، مخلوق tola ooluu، والإحسان إلى الخالق، خالقatti ihsaana ooluu، والإحسان إلى الخالقين أكم؟ وهو أن تعبد الله كأنك تراه. Rabbi gabbaruudha akka waan isa agartutti. فإن لم تكن تراه فإنه يراك. وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. خلق tola dalagaa، rabbii warra tola dalaguu jaalata. Khalqi tola ooluudha jechuudha. Rahma rabbittis tola oolteeti, khalqii makhluuqa kanattis tola ooltaa jechuudha. ليكفر الله عنهم. Akkana jechuudha jeeya. Liyukaffira Allaahu anhum jechaani yassara lahum zaalika jeeni. Kana Rabbiin ni laaffiseefi liyukaffira anhum akka isaan irraa sattaruuf Allaahaan jeeni. Aswa'a irra. Aswa'a. Aswa'a irra badaa alladhii Alladhii amiluu waan amiluu. isaan dalaganii jechuudha. Wayajziyahum. Wayajziyahum akka galata isaaniif galchuuf jecha jeen. Ajrahum. Ajrahum gulbata isaanii, sawaaba isaanii, khuulii isaanii. Bi'ahsani. Bi'ahsani jennaan irra bareedaa jeeni. Alladhii kaanuu ya'maluun. Kan dalagan tahanii jeeni. Alladhii kaanuu isa tahan. Ya'maluuna ka dalaganii je'oo. Jaarraa majruur liyukaffira Allaahu Aljaar walmajruur muta'alliqun bifi'lin mahzuufin wattaqdiiru yassara lahum zaalika kana Rabbi ni laaffiseef akkana dalaguu tana liyukaffira Allaahu anhum akka Rabbiin isaanirraa sattaruufi je'oo. Alaysa Allaahu bikaafin abdahu. Alaysa Allaahu Rabbiin hin taaneehi jeeni. Bikaafin jechuun gayaa hin taaneehi jeeni. Abdahu gabricha isaatiif gayaa hin taaneehi jeen duuba. Balaa jechuudha gaa deebiin. Ee taheef jechuudha. Alaysa Allaahu Rabbiin hin taane bikaafin gayaa hin taane abdahu gabricha isaatiif jennaan balaa ee taheef jechuudha. Wayukawwifuunaka. Haayyaadha jeeni. Wayukawwifuunaka halkanii guyyaadha si sodaachisaa oolan jeeni. Billadhiina min duunihi. Billadhiina warra tokkoon min duunihi Rabbumaa gaditti jeeni jara tokkoon si sodaachisaa oolan jeeni. Billaziina min duunihi warra Rabbii gadiitiin si sodaachisaa oolan jee. Hee. Billaziina min duunihi yaani al-asnaam taqtuluhu wa tukhbiluhu si ijjeefti takkaa'uu shawshawii si tuqa ta'aa isi hoyyaa jedhanii ni jeeboo. Hee. Bikaafin abdahu tana ibaadahuttii ni ta'a. Ee ni ta'a. Alaysa Allaahu bikaafin abdahu jechuudha. Gabricha isaa Muhammadiif gayaa hin taane? Abdiin kullii waan abdi taheeti, Al-mufradu al-mudaafu ila al-ma'rifati ya'ummu jedhaniin. Cufa gabroottan isaatiis ni taha jechuudha. Waman yudlilillaahu famaa lahu min haad. Qaraatiin ni jirtiimii ibaadahuttiis? Ni jirti. Ee. Alaysa Allahu bikaafin ibaadahuttis ni jirti. Ayaadha. Tole. Waman yudlilillaahu. Waman yudlilillaahu jennaan nama Rabbiin jallise jeeni. Famaa lahu min haad. Waman nama Rabbiin yudlilillaahu Rabbiin isa jallise. Famaa lahu waa isaaf hin taane jeeni. Min haadin jennaan qaceelchaan hin taaneef jechuudha. Nama takka jallise hin qaceelchu jechuudha. Ka Allaaha malee ka qaceelchu hin jiru. Nama Allaahaan jallise. Famaa lahu min haadin qaceelchaan isaaf hin jiru jeeboo. Rabbiin ammoo numa qajeelcha. Ee Rabbiin numa qajeelcha. Waman yahdillaahu. Hayaadha jeeboo. Amma waan tana gaa dalaalaa fi hidaayaadhaas Rabbiin ifumatti hirkisa. Anumaa qaceelcha anumaa jallisaa jee. Waman yudlilillaahu waman yahdillaahu ka Rabbi jallise ka Rabbi qaceelche lachuutu Rabbuma biraayi. Kanaafuu wanni mu'tazilaan itti jallatte Rabbiin ni jallisee yoo jenne ni miidhee jedhanii fi jallisee qixaaxaa isin jedhanii bara ammaas. Ee Rabbiin jallise itti fedhee jallise Rabbumaa jallisee jennaan. Duuba eega yoo Rabbiin hin jallifne jenne ka Rabbii ol jallisuu ka Rabbii sheyxaanaa jallise dhugaa yoo jenne hay Rabbiin qaceelchuu fedheeti sheyxaanni jallisuu fedhee izzaa sheyxaanaa qaba taate kaaggus Rabbiin qaceelluma fedhe nama kana akkuma qaceellu fedhe namni ifumaaf jallata akkaa sheyxaanumaa jallisaa jedhanii mire hoggus gaa Rabbiin qaceelchuu fedheeti jallisuu fedhe kaawoo sheyxaanni Ta eenyuu injifate ree? Ta sheyxaanaa injifate taate kaa. Dadhabbii Rabbi, Rabbi dadhabsiisutti hin dhuftuu ree? Kanaafuu Rabbumaa jallisa. Rabbumaa qaceelcha. Qaceelloonis Rabbi bira, jalliniinis Rabbuma bira. Ee laa taadiin inni jirtii ree? Yaa ibnu Aadam jee Rabbiin laa yaftinannakum sheyxaanu kamaa akhraja abawaykum minal. الجنة جيمرة. Ee, sababaa isinitti akka jannata abbaa keessan baasetti isinis isin hin baasin jee. شيطان ما باس ربي وان باس. Shayxaana sababaa godheefe, duuba Rabbiin isumaa itti fedhe. ومن يهد الله فما Ee, له لن يهدي الله من بك مضل. Jeen hidaayaan bakka lama qoodamtii jedhan: هداية دلالة وإرشاد ودعوة, hidaayaa qaceelchuutii fi ta da'awaati. Tuni Rabbiinis itti yaamu, ambiyoonninis itti yaamu, ooliyoonninis itti yaamu, jechuun saalixoonninis ni yaaman. وهذا يشترك فيه الأنبياء والأولياء والصالحون كلهم. Da'waa hidaayaa, da'waa qaceeltuma gartee nama yaamuudha. Tana هداية دلالة وإرشاد ودعوة, tana namayyuu qabu. وأما والله تعالى يقول: وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. وإنك لتهدي, ati ni qaceelchita jeen. Tana immoo kana jeeni dubbate taanoo. وأما هداية التوفيق, هداية توفيقات nama gaxxamsiisuu san, فلا يملكها أحد إلا الله, nam tokkolleen hin qabu Allah malee. San Rabbi moolaanaa ta'e qaba. Hidaayaa maal jeesan? إنك لا تهدي من أحببت, ati jal qaceelchuu hin dandeessu jee. Jaalatteef silaa jaalalti ta'e hanuma qaceelchitu taate, Abu Xaalib adeera kee akkasii sii tumte san qaceelchitii jee. Kanaafuu ati jaalatteefis hin qaceelchuu hin dandeessu jeen. Hidaaya tawfiiqaa kanamaa kannu Allah. Hidaaya da'awaa immoo Kara agarsiisa malee morma qajeelchuu hin danda'u. Amma kara agarsiisa. هداية دعوة ودلالة وإرشاد kana qaba jechuudha. Yaada jennaan yaabboleesseetuuni. ومن يهد الله ومن يهد الله, nama Rabbiin qaceelche jechuudha. فما له من مضل. ومن, nama يهد الله, Rabbi qaceelche, فما له, isaaf hin taane, من مضل, jallisaan karaarraa maysuu danda'u hin taaneef jee. أليس الله بعزيز أليس ذي الله, Rabbiin hin taane انتقام؟ Duuba jeeni, بعزيز, jabaan taane jeeni, ذي انتقام, saahiba haluudhaan taane jeeni, karraa kafaluun taane jechuudha. Ta'e balaa jechuudha gaaboo. Ayaana tuuqiga. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض. ولئن سألتهم, yoo jara gartee kana gaafatte, warra Rabbi kafre kana yoo kaatee gaafatte je. Ayaana. من خلق ولئن السماوات والله والأرض. Yoonii سألتهم, jara gaafatte, من خلق السماوات, aboo jarane eenyuun samii tane isin gubbatti uumu yoo jettee gaafatte je. والأرض. Ayaadha, muuma keenya ka Rabbi kafreefi egaa jara birootiis, Yahudiidhaas, Nasaariis, mangashaas cufa gaafatte, ليقولن الله. ليقولن. Allah sumaan jee jee. Nam tokkollee Allah hin jenne hin jiru. Aboo, Allahumaa uume siin jaan jee. Ayyaadha jee obboleessa haya. قل أفرأيتم. Eega Allah jechuun keessan hin oolin, ka samii uume eenyu jennaan, kadachii uume eenyu jennaan, Allahan teessan eegan oolin, قل jiini jeetimma. أفرأيتم ما توحيد تدعون ربوبية من دايما جرا دون بيكن. الله. Eenyu samii uume, eenyu dachii uume jedhanii, إفراد الله تعالى بالخلق والتدبير mi samii uumuu fi dachii uume itti himuun توحيد ربوبية qabsiisu jira. ولهذا كان توحيد الربوبية أصل التوحيد, لكن hundee toohidaati. San qabaachuudhaaf immoo toohida kaan qabaachuu hin dandeessu. Asliin asumarraa kaa, toohida rububiyyaa kanarraa kaa. Inni kun laazim, toohida uluhiyyaan lazama. Namni toohida rububiyyaadhaa oguu qabu silaa laazima kana eega Rabbiin tokko samii ka uumes Allaha jettan, dubbiin tun ni lazzamte, isa qofa gabbaruudha laazimaa beeka. Toohidni uluhiyyaa rububiyyaa laazima toohida uluhiyyaati. قل jiini jee. أفرأيتم. أفرأيتم, akkas taatu mee naa odeessaa jiiniga. ما تدعون من دون الله. ما تدعون, jara yaamaa ooltan kana, من دون الله, Allahaa gaditti yaamaa ooltan kana mee odeessaa jiinii je. Eega ka Rabbi ka samii uume isa ta'e, ka dachii tana uume eega isa ta'e, jarri yaamaman kunoo maal godhu jiranii? Samii tolchammoo dachi tolchu jirammoo maaliif yaamamanii? Inni yaamamuu dhabeedha barbichaa isaatiin. Eega kophuma akka tolche taate maa kophuma hin yaamamneedha bar. إن أرادني الله بضر. Dhagayaa jeen. In araadani Allah, yoo Allahaan na fedhe, bidurrin, na cinquu yoo na fedhe. هل هن كاشفات Hal hunna ضره. Sa jarri isin gabbartan sun kaashifaatu durrii, rakkoo san fuudhoo tahanii? Tanuma jii gaafadhu jeen. أو أرادني برحمة. Oo araadanii, takkaa yoo Rabbi naan fedhe, birahmatin, rizqii gurguddoo Rabbi naan fedhe. هل هن ممسكات رحمته. Hal hunna jennaan, sa jarri isin yaamaa oltan kun tahanii mumsikaatu rahmatii, rizqii san kanarraa qaban tahanii jiinii jeeboo ha qabu hin taane kaaboo jarri. قل حسبي الله. Qul jii yaa ashrafa khalqiidha, hasbii, gayaan kiyya, Allahu, Allaha jiinii jean kunoo tanaafuu عليه isa qofaan qaba. يتوكل المتوكلون. Alayhi jennaan, Allaha qofarratti, falyatawakkal, haa irkatu, alayhi, Allaha qofarra, falyatawakkal, haa kaayatu. المتوكلون. Jumlaa warra irkatuu hundi Rabbuma irratti haa irkatu jeebo. Mutawakkiltoonni warri ni irkanna jee waa irkifanna jee barbaadu koottaa raroo teessan karaa Rabbii guurradhaadha, karaa Rabbiitti irkifadhaadha. Yatawakkalul mutawakkiluuna jeen, warri Rabbitti irkatu haa irkatu isa qofa irratti, haa biroo ofirraa dhiisee jechuudha. Ayaadha akkana. قل يا Jechaan قوم jeen. اعملوا على مكانتكم. Qul jii yaa ashrafa khalqii, yaa qawmi, yaa ganda keenya, yaa orma keenya, yaa qawmi jechuun aslii yaa qawmii jechuudha. Yaattiin takfiifaa fi kasraan irraa bakka buutee dhaabbate. Yaa qawmi jennaan, yaa gosayyoo tiyya. اعملوا. Imaluu, silaa'u tooyida diddanii dalagadhaa jiini. على مكانتكم. Alaa makaanatikum, haaluma keessan ka shirkii irra dalagadhaa tattaa'aa jiini jee. إني عامل. Inni caamiluun, anis niin dalagadhaa. سوف تعلمون. Alaa haala alaa makaanatii jechuudha kunis. Alaa makaanatikum, inni caamiluun alaa makaanatii, anis haalama kiyya ka tooyidaa kanarratti hin jiraadha, isinis isin dadhabe shirkii teessan irra jiraadha, nan tuqinaa jiini jeen. Ammaan tan akkana jechuun isinis jiraadhaadhaan inni jiraadha jee baqqaasisuudhaafii miti beeka, baqqaasisuudhaafii miti. Warra akkana kitaaba katabuu jira, hurriyyummaa qabaa jee namni aqiidaa keessatti filannoodha qabaa, namni waan fedhe hordofuu qabaa, namni akka fedhe jiraachuu qabaa. Lakki, akkana jechuun amriin waan dhuftuu qabdi. Amriin ta immaa tahdiida taate, nama sodaachisuu tanaa irraamtuu dhaa'uuyyan filannoo kannuufi se'a. Namni filannoo kannuufii miti. Ati maqqacaa ta'e dhuguudhaaf teessa jiraadhaa eega diddan jechuudha malee waa filmaata waan feete hordofi jechuudha miti. Diin Islaam malee wanni inna diin indallaahi al-Islaam. Diiniin qeeba lamaan Rabbi biratti Islaam. Hunna safamne. وقيل إنه منسوخ، inni kun ayanni kana nasakhamaadha jedhan, ayata jihaadaatu nasakhee jira. Warri lakki, mansuukhii miti, namni yeroo akka gaafa nabi Makka jiruu jiru akkuma nabii kanatti uffataadha. Inni عامل فسوف تعلمون إن عليك إلا البلاغ, sirra geessu malee waa takka hin jirtuu tan jechuudha. Mansuukhi jechuun ammoo lakki, haala akkanaa keessa, haala akka nabii keessa namni jiru akkanumatti dalaga jechuudha turre caala. Ayaadha jee abboleessa jettaanii. فسوف تعلمون. فسوف jennaan wali eega jeeni. فسوف jennaan ganaadha jeeni. تعلمون, beekuu teessan jeen duuba yaa. من يأتيه عذاب من يأتيه, nama يخزيه. Dhufee isa qaqqabuu taa'u, عذاب يخزيه jeeni. Qixaanni isa xiqqeessaa ta'e jechuudha. ويحل عليه عذاب مقيم. ويحل عليه عذاب مقيم. ويحل عليه, namatti qubachuu taa'us gana beekuu teessan, عذاب مقيم, azaabni zalaalam jechuudha. مقيم jechuun ka zalaalam irraan sossoone jechuudha. مقيم, azaabni zalaalam jechuudha. Ajee. إنا أنزلنا عليك الكتاب للناس بالحق. إنا nuti أنزلنا عليك, sirra buufne, الكتاب, qur'aana, بالحق, متلبسا بالحق, haqa saahibaa haala ta'een qur'aana si buufne jeen. للناس بالحق. Haya, للناس, ilma namaa hundaaf jechuudha. Qur'aanni kuni nama hundaaf bu'e. Wamaa arsalnaaka illaa kaaffatan linnaas. Sin ergine illaa kaaffatan hundaaf malee linnaasi namaafi jee. Wahal ursila rasuul sallallahu alaihi wasallam ilal jinn. Ergamaan jinnitti hoo ergamee ni jiraa? Wamaa arsalnaaka illaa kaaffatan linnaas. Naaseedhaafi jee naasee jala jinniin ni galti. Istama'a ilayya nafarun minal jinni dantaaf dhufanii dhaggeeffatanii inni itti ergamuus ergamuu baatus dhaggeeffatanii mi jarri. Nabiin hoo isaanitti ergamee ni jira jinnitti. Wahal lanaa daliilun ragaa qabna alaa anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ursila ilal jinn. Jinniidhatti Rasuulli ergamuu daliila ni qabna akka jinniitti Rasuulli ergame. Dhiyoo tana isii tana nuf fidanii nuf fiddee darasaan ragaa qabaannu malee isa sossoonare bahsii goone hadiisa tokko jira. Wakaana nabiyu sallallahu alaihi wasallam yub'asu ila qawmii khaassatan nabiin ummata isaatti khaasitti ergamaa wa bu'istu ila naasi aammatan jetti riwaayaan takka. Wa bu'istu ilal jinni wal insi ta jettu jira. Riwaayaa jinnii fi insittis ergameeti jira. Tanaafuu nabiin ergamee jira jechuu jinnii fi insittis. Asumaan isinii seentu jechuu kiyya. Fabi'ayyi aalaa'i rabbikumaa tukazzibaan hogguu jiru hoo? Ee jemmaa jinnii fi insiidha ni'imaa rabbii keessan irraa kam kijibsiiftanii? Kumaan san. Ee jinnii fi insiidhatti khixaaba godhu jira ee. Itti ergamuu numa dalaalan sunuu. Tole. Hal yadkhulu ya'juuj wa ma'juuj. Ya'juuj fi ma'juujis risaalaa ee naasi moo naasi miti isaan hoo? Naas kaa. Ittiin dhayne maleedha. Itti ergamee jira jechuun nabiin. Hunda isaaniittu. Kanumaa itti ergame keenyuma kanaa itti ergamee jira hundattuu. Warri ergaan biran gahin moo? Warri ergaan biran gahin akkamitti gaafatama? Laakiin khilaafaa jira. Wahal yu'azzabu ahlul fatra? Warri fatraadhaa jechuun ergamtootaaf ergamtoota jiddutti warri jiru kan kaa da'awaan tuunis ta ergamaa kaaniitis baddee ta lammadaatis itti hin dhufin jidduu tana warri jiru akkanumatti ta'anii ganamuu gabbahanii horii dhaqanii horiidhaa qookaa guuranii akaaffataniituma galgala hogaranii jaartiin miila nurraa dhiqi jedhanii tattaa'an kun ka takkaa waa takka diin waan jaamaan dhagahin ka aadaan teenyaa jedhaniituma ol ba'anii hogguu rooba dhabanis achi gubbaa ol ba'anii wali gad fincaananii jiran ka jettan kun warri kun akkam ta'a? Yoo takkaan dhagahin takkaan dhageenye wama da'awaa jedhamtus ergamaan dhufees kitaaba akkana jedha waa takka kaan dhagahin ka akkanaa kun akkam ta'a? Quraanni usra usra jee waa takka akkatti rabbi gabbarru hin beeknu. Wamaa kunnaa mu'adhibiina hattaa nab'asa rasuulaa jee Rabbiin. Nuti warra nama qixaaxoo hin taanee jee hanga ergamaa erginutti. Rabbiin ergamaa si ergu malee warra kitaabaa sitti qaceelchu malee da'awaa nama si fidu si godhu malee si hin qixaaxu. Duuba warra fatraa akkasii sanoo akkasi kutu. Qiila annahum yumtahanuun wa asahu maa qiila fiihim annahum yumtahanuun. Warri fatraadhaa fatanaan baafamaafii jee achumatti. Waan ibiddaa fi jannatatti hin galchan. Akka nagayan teenya cufti. Hoggusuma aboo isin eessa? Bar Wa-idh akhadha rabbuka min banii aadama min zuhuri alastu birabbikum jennaan qaaluu balaa hin jenne an taquuluu yawmal qiyaamati innaa kunnaa an haadhaa ghaafiliin akka nuti dagannee quban qabnu hin jenneefiin lubbuu duyda aadam keessatti alastu birabbikum jennaan balaa jettee aqarrarsiise jeemi aqarrarsiisuu san amma namiyyu tattaa'u hundi ni beekaanee aqarrarree tanaafuu san qofaan gayaadhaa miti jechuu. Kanaafuu waan gaafa san aqarrartee jirtu san asitti sii as baasuudhaaf ammaan tanarra jirra. Hamma dalagu jirru kun waan san as baasu jirra. Warri immoo san hin bahin warri fatraadhaa kun achuma fatanaa baasaniifiiti waa gaggaafatanii dalagi jedhanii waa irra kaayanii hogguu fatanaa san beeku jannata dhaqa. Hogguu fatanaa san kufe ibidda deema. Warra ummata nabii tooke ergaan ergamuu nabii kan dhageenii. Allah warri immoo gurraan dhagahee tumatti hin amanin sun egaa fatraan jedhamu. Warra amma gaara galuu jira fakkeenyaaf ammumaan kun. Gara bosona fa'a bosona karaa Biraazilii kana kana. Achii galan isaan san. Uummanni sanis gaa uummatuma nabiiti bira ergaan yoo isaanitti hin geenoo uummata sana. Yoo kaa namni dhaqee daawwatu. Takkuma gaa kun warruma imtihaanaa sanii warri yoo wanni takkaan dhagahin uummanni takkaatti hin gahin taate warri imtihaanaatiin mokkoramaniituma fatanaan baatiif. Deddeebi'ee gaafachuu hin qabu ree kaas keessa. Eessa beekee deemee gaafata ree? Kaas keessaa biyya tana keessaa hin baannu bar. Faman ihtada falinafsihi. Faman ihtada namni qaceele falinafsihi jechuun hayaala. Fafaa'idatu ihtidaa'ihi bu'aan qaceeltuma isaa linafsihi lubbuu isaatiif. Falinafsihi jechuun faayidaan qaceeltuma isaa linafsihi lubbuu isaatiif. Waman dalla fa'innamaa yadillu Waman dalla alayhaa. Namni jallatees fa'innamaa yadillu dararaan jallatuu isaa alayhaa lubbuu lubbuu irratti. Lubbuu Wamaa isaa irratti. anta alayhim biwakiil. Wamaa anta ati hin taane ergamaa alayhim jara san irratti biwakiilin itti gaafatamaa hin taane. Namni irraa si gaafata ati itti gaafatamaa isaaniitii miti. Biwakiilin jechuun itti gaafatamaa hin taane. Karraa gaafatamee tiiysaa isaanii tiiysaa dalagaa isaanii Rabbi isin goone jeen. Allahu yatawaffal anfusa hiina mawtihaa. Allahu Rabbiin Allaahaan jee yatawaffal anfusa lubbuu Allaahu Allaahaan yatawaffal anfusa lubbuu ni jeesa jee. Hiina mawtihaa. Hiina mawtihaa yeroo qadaan sii itti gahe. Wallatii lam tamut fii manaamihaa. Yeroo qadaan itti gahe lubbuun numa duuti hin haftu jee. Wallatii lam tamut Lubbuu qadaan itti wallatii lam tamut. Fii manaamihaa. Isii gartee qadaadhaan hin du'iniis fii manaamihaa hirriiba isii keessatti ajjeesa jee. Ajjeechaan lama kunoo laal. Takka tanuma qadaan geesseetuma lip godhee qabrii namni ganama nama fi'u tana. Wanti lip taate. Tan qadaan itti hin gahinis fii manaamihaa hirriiba isii keessatti ajjeesa. Tana galgalu namayyuu du'u jira. Halkan irraa namni guyyaa zaa 24 saa hanga tokko karraa hin duune jiraachuutti hin jiru jechuudha. Duuti lama. Allahu yatawaffal anfusa Rabbiin lubbuu ni jeesa hiina mawtihaa yeroo qadaan du'a isiitti gahe. Tun ta namni du'un deebine tana jechuudha. Annahum ilaa rabb laa yarji'uuna ila duniyaa jeemi warri takka kute addunyatti ol hin deebi'u jee mirganaa achumaani kaafamiinsumaa itti dhufa malee. Lubbuu namaa takka moo hedduu? Wallatii lam tamut lubbuu qadaadhaan qadaan itti geesseen du'in tanaas fi manaamihaa manaamasii keessatti ajjeesaa du'a xiqqoodha tuniis. Amma ee qaamni sossoo'u jira. Qaamni sossoo'u jira. Isiin keessan jirtu bar kute kara kute dhabe. Fa yumsiku allatii qadaa alayha al-mawt. قضى عليها الموت. Fa yumsiku if bira qaba jee. Allatii qadaa alayha al-mawta tan du'atti murteeyse, ta manaama keeysatti, ta hirriiba keeysatti gartee duute, du'a xiqqoo tana, fayumsiku achumaan hanbisa jee. Allatii qadaa alayha al-mawta tan du'atti murtii godhe achumaan hanbisa jee. Wayursilu al-ukhraa ilaa Wayursilu ajalin gad lakkisa jee. musammaa. Al-ukhraa ta qadaan itti hin gahin taan gad dhiisaa jee, ta qadaan itti hin gahin san jechuu. Ilaa ajalin musammaa. Hamma ajala beekamaa ta'ee kan guuttachuu teessu saniitti jechu. Ilaa ajalin musammaa hamma baallama dubbatamaa ta'e maqaa dhawamaa ta'ee guyyaa akkanaa duutaa saniitti akkasitti teessi jee yoo sun. Tan qadaan itti ga'e immoo achuma biratti hafti. Allahu yatawaffal anfus. Allahu yatawaffal anfusu Rabbiin lubbuu ni jeesaa jee. Hiina mawtiha. Yeroo qadaan siidhaa gahe. Yeroo qadaan du'aa gahe. Tun du'a guddoodha. Wallatii lam tamut. Wallatii lam tamut ta qadaan isiin gahiniis ni jeesa jee. Wayatawaffa allatii lam tamut jechuudha. Tan qadaan itti hin gahinis. Ni jeesa je fi manaamihaa, hirriiba keessatti jeesaa jee laa. Ee, yeroo hirriibaa tana jeese jechuudha. Du'a xiqqoodha tun amma. Ni raffisa jechuun malee tun ta boodaa tun amma du'aa miti. Ee, ni raffisa, ee, keessi ni raffisa jechuudha. Du'uma isiini ni raffisa jechuudha keessi. Ee? Ee, Allah amma yoo feete irraa abbaruu ni dandeessa. Allah yatawaffal anfusa, Rabbiin lubbuu ni jeesaa, hiina mawtihaa, yeroo qadaan sii gahe. Wallatii lam tamut, wa yatawaffaa, ni raffisa, allatii lam tamut, tan du'inis, fi manaamihaa, hirriiba sii keessatti. Akkasitti hin taatu haa. Wa yatawaffaa, numa jeesa jechuudha. Laa. Amma lubbuun takka qaama isaa keessa jirtiimi. Taan ganda keessa deddeemuu jirti bara. Taan ganda keessa deddeemu jirti Osuma lubbuun. Isin achi deddeemtuu takka taan itti geesse tanaas fuudhee jala geesse. Janaa jala geessee asii harakaa keessa jirtu tan. Aaya. إن في ذلك لآيات. Inna fi zaalika, akkas godhuu kana keessatti, la aayaatiin, gorsa jabaa jira jee. لقوم يتفكرون. Liqawmi yatafakkaruuna, orma gallan laalaniifi jeebu. Warra tafakkura qabuuf jechuudha. أم اتخذوا من دون الله شفعاء. Am bimaanaa bal. Bal ittakhazuu, sa jarri ni godhataa jeebu. من دون الله شفعاء. Min duunillaahi, rabbii gaditti, shufa'aa, maganta seenoo dila takka godhataniiti. Sheebaluun magantaa nuu seena. Inni sheekan qabne, sheekni isaa maarree. Maarree, maarree, maarree. Ooliyoota halkanii guyyaa gabbaranii jeebu. قل أولو كانوا. Qul jiini jeebu. أولو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون. Ata'buduuna, sani gabbartanii, law kaanuu, kanuma ta'anii jiran. Laa yaaqiluuna shay'an, warri isin yaammattan san kawaa takka ifiifuu faamutti hin jirre. Walaa yahtaduuna, tafiitiifuu ka qaceeltuma hin qabne. Deemaa bakka kanaa dhaqaa jee namni isaan qaceelchu hin jiru, tattaa'u jiran qabri galee namuuti. Kana gabbartanii jiini je. Moo. قل لله الشفاعة جميعا. Qul jiin ashraf alkhalqi. Lillaahi, rabbi qofaa fi kawajji qabu hin jiru. Laa lighayrii. الشفاعة جميعا. Ashafaa'atu, magantaan, jamii'an, hundisi. Warri magantaa warra biroo irra barbaaddatu, magantaan rabbuma qofaa fi jiinii jee. Magantaan, wannaasu fi shafaa'ati salaasatu aqsaamin. Namni magantaa keessatti qooda sadiitti adda ba'a. Gulaatun, warra magantaa keessa wasanaa bahe ta akka, wajufaatun, warra shafaa'aan numaa hun jirtu juummaas lamaami, wamutawassixuun, warra jiddu galaati. Falgulaatu, warri magantaa keessa wasanaa bahe, hum suufiyyatu, suufiyyaadha. Yatawassaluuna bilambiyaa'i wal awliyaa'i wa kulla ahadin, tokkoo namaa hundaanuu magantaa seenan jechuu boo isaan. Walghaa'ibi, ka jiruu fi ka du'e jidduu magantaan numa jirti jedhan isaan, namayyuufuu numa seenan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam warri birootiin takkan dhoorkamu jedhan sharxiin malatti. Yusbituuna shafaata bilaa sharxiin, warra sharxiin malas shafaa raggaasisan jechuudha. Waljufaatu, warri magantaan matumaa hun jirtu juu, humul mu'tazilatu, mu'taziloota. Mu'tazilaan magantaan numaa hun jirtu jedhan. Maali jennaan, yoo magantaan ni jirti jenne, azaabni rabbiitu eessa jira? لأنهم بنوا مذهبهم على أصول خمسة، hundee shan irra mazaaba jaarratanii jiran. التوحيد جانين نفي صفاتات، صفة ربي dhabamsiisuun tawhiid takka dheengadda irraa haasofnuu san. العدل jan, adliidhaa jan. Adlii jechuun ammaas nama gartee badii balleesse ibidda naquu isaan haftuu jan. Shafa'aa fi jinniin hin jirtu. Achirra dhaabbataniiti heera lafa kaayatanii heera sanirra kitaaba oofan jechuudha. Kitaabni quraanaa kanaa hadiisaa heera isaanii kan lafa kaayatan saniin gunni wanti achirra deebisan dirqii. Kana jechuu jarri. Mumtawsiquuna, warra jiddu galaa jiran, ahlu sunnaadha. يثبتون الشفاعة، لا يثبتون الشفاعة كليا بلا شرط، شرط malee shafa'aa namayyuu ni jirti isin jedhan. Sharti qabdi shafa'aan. Akka mu'tazilaa sanitti shafa'aan hin jirtu hin jedhan. Kulli shafa'aan ni jirti isin jedhan. Akkaataatti shafa'aan argamtuu jira jedhan. Tokkoffaa, ثلاثة شروط، shartii sadii. أن يكون الرجل من أهل التوحيد، namichi warra tawhiidaa ta'uudha. Kana jechuun yoo namtichi warra tawhiidaa hin ta'in. Magantaanumaa hin arkatu. Akkamitti ergamaa Rabbiitiin sallallahu alaihi wasallam Abi Hurayraan man as'adu nnaas bi shafa'atika yawmal qiyaamati, irra milkaawaan namaa shafa'aa ta'e guyyaa qiyaamaa eenyuu jennaan akkam jeen? Hadiisa Bukhaarii keessatti, man qaala laa ilaaha illallaahu mukhlisan min qalbii, nama qalbii isaatiin ikhlaasa haala qabuun laa ilaaha illallaahu je'ee jee. Agartee, kun amma sharxi takkaa mire? Qur'aana biroo keessatti immaa sharxiin lamadaa an ya'zana Allaahu lahu, Rabbummaanuu isaaf hayyamuudha. Yoo hin hayyaminiif shafa'aan hin jirtu. Man zallazii yashfa'u indahu illaa bi'idhnihi. Hayyama isaatiin malee eenyu magantaa seena? Iznii isaatiin kunoo. Lamaami. Sadaffaan ridallaahu, Rabbiin jaalachuudha. Anil mashfuu'i lahu, ka magantaan seenamtuuf sani. Yoo irraa jaalate malee. Walaa yashfa'uuna illaa liman irtadaa. Nama Rabbiin jaalate malee magantaan seenan hin jenne. Akkana sharxii tanaan sabachiisaa jechuu ahlussunnaan. Hayyee. Lahu mulku samaawaati wal ardi. Lahu, Rabbuma qofaafi, mulku samaawaati, mootummaan samii, wal ardi, ka dachiidhaa jee. Thumma ilayhi turja'uun. Thumma, eeganaa, ilayhi, gara Allaaha qofa, turja'uuna, deeffamuu teeysan jee. وإذا ذكر الله. وإذا ذكر الله، hogguu Allaahaan dubbatame jee. وحده. Tokko haala taheen. اشمأزت. Rabbi malee wahuu hin jiru. Rabbuma yaammadhaa. Rabbumatti istighaasaa tahaa. Rabbiin dirmachuu barbaadaa. Rabbiin gargaarsifadhaa. Rabbiif qalaa. Rabbi yaammadhaa. Du'aa'is Rabbuma kadhadhaa. Awliyaa hin yaaminaa. Gaafa ja'an jee. اشمأزت. Suntuurte jee. قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة. Qalbiin warra aakhiratti hin amannee suntuurte. Wilii jee, qamaatiinis itti bante, mirqaana tokko hin qabanii, hiraaranii, khalaas dhumte jee. وإذا ذكر الذين من دونه. وإذا إذا ذكر هم hogguu dubbatame الذين من دونه يستبشرون. Warri Rabbii gadii jee. إذا هم Awliyaan nama fayyadu. يستبشرون. Ee, warra du'een tawassula seenuun ni jirti. Warri du'e hogguutti tawassulatti seente, awliyoonni qabrii ba'anii dhufanii haajaa tee sii fixanii deebi'anii gaafa ati jette kabda lalabashii sanitti إذا هم يستبشرون, gammadanii uttuu if dhiitan jeemoo mirqaana mirqaanaa jalaa يستبشرون jalaal faafaa jedhan jee. يستبشرون, ni gammadan jee akka malatti. قل اللهم فاطر السماوات والأرض. قل jiin اللهم، yaa Allah، فاطر السماوات، yaa uumaa samiidha misaalatti laallatuun malee ka uume, والأرض، yaa uumaa dachiidha. عالم الغيب والشهادة. عالم الغيب، yaa beekaa waan fagoodha, والشهادة، yaa beekaa waan as jiru. أنت تحكم بين أنت تحكم، عبادك. Siin murteessuu ta'a, بين عبادك، jidduu gabroottan keetii. فيما jiinii كانوا فيه يختلفون. Waan isaan keessa wal dhaban, من أمر الدين، amrii diinirra siin murteessuu ta'a. فيحكم بالمؤمنين، mu'mintootaaf ni murteessa, دخول الجنة، jannata seenuudha, بتوحيدهم، tawhiida isaaniitiini, ويحكم على أهل النار بدخول، warra ibiddaa irrattis ibidda seenuudha murteessa, haqa isaaniis sani siitu adda baasuu ta'a jiini jeemoo. ولو أن للذين ظلموا. ولو أن للذين ظلموا، odoo warra Rabbi sharraksiise kanaaf zilmiin shirkii irratti fassaramte. إن الشرك لظلم عظيم، shirkiin zulmii guddoodhan jenne. ولو أن للذين ظلموا، ولو أن للذين أشركوا jechuudha. Shirkiin zulmiin guddoon shirkiidha. ما Warra Rabbi sharraksiise kanaaf silaa ta'e je. ما في الأرض جميعا. ما في الأرض، wanni dachii tanarra jira hundi, جميعا، akka jirutti. ومثله معه. ومثله، fakkaataan kanaa, معه، kaduraanii kanaa wajji silaa ta'eefi. لافتدوا به. ثم سئلوا، eeganaa gaafatamanii, الفداء، agartee ifiin furu fidaa firraa kannanii gumboo gaafatamanii, لافتدوا به، firraa achi kannanii fidaa ifiin baasan jeemoo. من سوء Jaartii isaa kannee, العذاب. ilmaan isaa kannee, qabeenya isaa kannee, gandoo magaalaa takka guutuu kannee, addunyaa guutuu kannee, magaalaa takka maalii miti, biyya tana guutuu kannee isaan haa dhumanii anuma baasii hammeenya dubbiirra لافتدوا به kanee silaa fidaadhaaf baasanii. من سوء العذاب يوم القيامة. من سوء العذاب، hamaa azaabaarraa silaa fidaaf bitan jee lubbuu isaanii. وبدا لهم من الله ما وبدا لم لهم يكونوا isaaniif mul'ate min Allaahi يحتسبون. Jennaan Rabbi irraa jeeni. Maa lam yakuunuu yahtasibuuna jeeni. Waan isaan kaseyan hin ta'in itti mul'ate jeen duuba. وبدا لهم وبدا لهم من سيئات الله ما ما لم يكونوا كسبوا. يحتسبون waan isaan kaseehan hin ta'in itti mul'ate jeen. Akka isaan hin yaadne itti mul'ate jeen. Wujuuhu yawma aamilatun fuullee hedduun guyyaa garii ni dalayti jee bar naasibatun ni cinqamte jee. Amma dilli khawaarijoota ka salaata namarraa moggaa bahee xarafa galee kana salaata kun hamtuudhaan ta'an jechuu bar. Wabadaa lahum min Allahi maa lam yakuunu yahtasibuuna waan isaan yaadan kan ta'in itti mul'atu. Wanni isaan hin eeyne itti bahu ta'a. وبدا لهم سيئات ما كسبوا. Kunoo wabadaa lahum itti as baay'ee mul'ate. Sayyi'aatu maa kasabuu badii waan isaan dalagaa turanii. وحاق بهم. Waxaa qabiin isaanii qubatee jira. ما كانوا به يستهزئون. Maa kaanuu bihi jazaan waan yastaazi'uuna qishnaatti godhaa turanii isaanii qubatee jeeboo.